አቶ ጀዋርን ይሄ ጉዳይ ለምን አገባው? ምን ያገባዋል? ምን ይመለከተዋል? እንደ ፖለቲከኛ እንደ ፖለቲካ አመራር በሀገር ዜጎች የሚነሳ ጥያቄ የሀገር ዜጎች ሮሮ ማሰማት ኃላፊነቴ ነው። ጤና ባለሙያዎች፣ ሾፌሮች፣ ገበሬ፣ ነጋዴ ማንኛውም ማህበረሰብ የሚያነሳውን ሮሮ እየደረሰበት ያለውን ችግር ድምፅ ሆኖ ከፍ ማድረግ፣ መቃወም፣ አጋርነት ማሳየት ኃላፊነቴ ነው። አለበለዚያማ ከኖቤ ፖለቲሽን ኢትስ ማይ ጆብ ግልጽ ሊሆን ይገባል። ሁለተኛው በተለይ ደግሞ ከጤና ባለሙያዎች ጋር ተያይዞ የሚመጣው ነገር እንደ ዜጋ እንደ ወንድም አሁን ደግሞ እንደ አባት ይመለከተኛል። እነዚህ ጤና ባለሙያዎች እኮ ምን አይነት ሰዎች ነበሩ? ትምህርት ቤት እኮ ከኛ ጋር ሲማሩ ቆቅ ሲባሉ የነበሩ ከአጠቃላይ ከአንድ እስከ 3 ሲወጡ የነበሩ በተፈጥሮ ብሩህ አእምሮ ያላቸው በከፍተኛ ደረጃ የሚሰሩ ጠንካራ ተማሪዎች የነበሩ ልጆች ናቸው። ዝም ብሎ ማንም ሰው ሐኪም አይሆንም። ልጄ ሲያድግ ዶክተር እንዲሆንልኝ ነው የምመኘው፣ ሐኪም እንዲሆንልኝ ነው የምመኘው፣ ዶክተር እንዲሆንልኝ ነው የምመኘው የሚል የቤተሰብ ምኞት ነው። እኔ እንደ 3 ልጆች አባት ገንዘብ ብቻ አይደለም ከፍተኛ ክብርና ስም ያለው ሙያ እንዲኖራቸው ነው ፈልገው። ስለዚህ የሀገራችን ሐኪሞች የሀገራችን ቤስት ኤንድ ብራይትስት የሀገራችን የምጡቅ አእምሮ ባለቤቶችና በከፍተኛ ደረጃ ተክተው የሚሰሩ ተማሪዎች 20 እና ከዛ በላይ ዓመታት በትምህርት ቤት ቆይተው በየደረጃው አንደኛ ሁለተኛ ሶስተኛ እየወጡ እንቅልፋቸው እዚህ ደረጃ ከደረሱ በኋላ ሲዋረዱ ሲናቁ ሳይ የልጆችንም የወደፊት አቲማልቱ ሲንገይ ዋሄ ኦጌዮታ ፈያ ኬሳ ማሊፍ ዋሄ ኦጌዮታ ፈያ ዱበታ ጋፊ ከና ሄዱሚናን ወራ ገርቴ ቢየ ቡልቻቲ ኒሮ ከነሞ ገርቴ ወራ ሞቱማ ደገርቱ ሄዱሚናን ሶሻል ሚዲያ ከናርቲ ካሳ ጋፊፍ ዴቢ ከሌሳ ሞጎስ ወሊን ጎዴ ረቲ ጆሃሪስ ካንጋፍተሜዳ biyya san keessatti ogeessa fayyaa haa ta'u shufeera haa ta'u naggaadee haa ta'u abbaa barbaadeyyuu haa ta'u biyya san keessatti roorroo irratti deemtu dhiibbaa nama gartee biyya sanii irratti deemtu kamiifiyyuu sagalee ta'uun ol fuunee lallabuun dhageettii qabnuu fi dandeettii qabnuun bira dhaabbachuun dirqama hojii kiyyaati. Dirqama hojii kiyyaa bahachuun qabaa. Ammoo karaa biraatiin gartee fakkeenyaa fi akka obboleeyyan kiyyaatitti ammantan ammoo gartee akka abbaa isaaniititti illee ogeeyyota fayyaatii fi isaan kunniin fakkeenyaa fi gaafa dura gartee mana barumsaatitti barannu san namoota akkami jenne yoo kan laallu taate warra guutuu mana barumsaa keessaa tokko haga 3 jiran akkuma biyyaatitti iyyuu namoota muraasa namoota nama gartee qaroo nama gartee sammuun isaa nama addaa akkasuma hamilee uumamaan biyya keenyas taate akkuma addunyaatitti hawaasa keessa jiru nama tokko barataa jabaa yookiin ammoo nama gartee qaroo kan barumsarratti gartee xiyyeeffannoo kennu kan gartee seeraan qayyabatu kan akka gaariitti gartee beekumsa qabu hamileen maatiin ittiin gartee guddisuyyuu ati doktora taataadha. Taateen kun amma gartee doktoroonni gartee fotoolee isaanii qabatanii akkasuma gartee dhaadannoo isaaniitiin bahanii sooshaal miidiyaa kanarratti namni maaltu taamee damoosni isaanii hagam barbaadan hagam irraa hidhate waan jedhu namni wal gaafata. 10,000 yeroo jedhamu hamilee barattoota biyya keenyaatiif akkami ka jedhu mataa keessa na dhufte jechuudha. Maaliif jennaan akkuma aadaatitti jechuun ni danda'ama. Waa lama natti fakkaata. Irra guddaa kan gartee namni nama cabaa tokko nama qaroo abbaan ilmaan isaa keessaa nama hedduu takka gartee aktiif ta'e tokkoon doktora taataa baayileetti dhasa tokkollee baayileetti taata kan jirudha. Amman tana dhugumatti illee sawan doktoraa yookiin ogeessa fayyaati olii hin jiru. Yeroo akkas jedhamu san akkanatti gartee iccitiin gadi hin baane jechuudha. Namni akkuma wanni sun waan jabaa waan guddaa akka gartee sadarkaa addunyaatitti iyyuu lubbuu namaa du'arraa baraaruu nama tajaajiluudhaanis waan wal qabatu ta'ee beekumsarraallee akkuma gartee amman tana nama addaa barattoota keessaa nama kennama addaa qabu. Nama gartee yeroo barataan kun sanafii ta'ee inni ammoo ciminaan nama yeroo barataan kun hin qo'anne inni qo'atee halkanii guyyaa gartee itti dadhabee nama akkasiititu barataa keessaa hundi doktora ta'uu hin danda'u. Guutuu mana barumsaa keessaa tokko haga 3 waan akkasitti barataa ta'a waan ta'eef amma yeroo warri akkas ta'u suni damoosni isaanii 10,000 yeroo jedhame fakkeenyaaf amma damoosni isaanii 12,000 9,000 yeroo jedhame hamileen barattoota nama keenya ka duraanuu gartee karaa baharaa kanatti deemu barumsaa ijoollee hamilee barumsaa hin qabne ka biraanuun amma gartee abdii murachiise kana miti duraanuma yeroo biyya keenya hamilee barumsaa hin qabu hamilee biyya taa'ullee hin qabu akkam tahaa akkasi jechisiisa jechuun kun hamilee magartee daa'imman egereetiif iyyuu iccitimmaan kun silaa ka gadi bahu mallee nama jechisiisa jechuudha. Waan akka aadaatitti jiru san ani gartee isaaniif amman tan abbaa tahaa gara biraatiin ammallee anis abbaa ilmaan 3ti ilmaan kiyya kana fuula duraa fi akka isaan ogummaadhaan barataa jabaa barataa qaroo barataa gartee nama tajaajilu kan gartee qabxii bareedaadhaan eebbifamu akka inni ta'uun barbaada waan ta'eef hamilee ilmaan kiyyaatiif illee akka nama gartee mormaa tokkootitti illee isa kana dubbachuun dirqama kiyyaa hojii kiyyaa. ሞራል የሚጎዳ ስለሆነ
ይሄንን ለመታገል እንደ ቤተሰብም የሚመለከተኝ ነው። በያደረገ ደግሞ የፖሊሲ ጉዳይ ባለማችን ላይ የጤና ጉዳይ ሄልዝ ኬር የፖሊሲ ዋናው መከራከሪያ ጉዳይ ነው። ሀገራችን ውስጥ የፖለቲካው መበለሻሸቱ ስለበዛና የመገዳደልና የአምባገነን ፖለቲካ ስለበዛ እንጂ ለአንድ ሀገር የፖለቲካ ክርክርና ንትርክና የፖሊሲ ክርክር ዋና ከሚባሉ ነገሮች ውስጥ አንዱ የጤና ጉዳይ። በተለያዩ ሀገሮች ስታይ የፖለቲካ ፓርቲዎች የሚወዳደሩት በጤና ላይ ባላቸው ፖሊሲ ነው። ምክንያቱም ጤና ማለት እያንዳንዱ ቤተሰብ ጉዳይ ነው። ጤና ማለት እድሜ የማይገድበው ገቢ የማይገድበው ወሳኝ የሆነ የፐብሊክ ፖሊሲ ጉዳይ ነው። ስለዚህ እንደ አንድ የፖለቲካ መራርና እንደ አንድ ፖለቲከኛ በጤና ጉዳይ ላይ ሐሳቤን ማልሰጥ ከሆነ በስራዬ ሰነፍ ያለው ስራዬን እየሰራሁ አይደለም ማለት ነው። ይሄ ነው ለምን ነው ሰዎቹ የመንግስት ሰዎች የሚያነሱት ጉዳዩ በጣም አንገብጋቢ እንደሆነ ጥያቄው ቅቡልነት ያለው ሌጂቲሜት በመሆኑና እንደኔ ያለን ሰዎች ደግሞ ባለ ተሰሚነት ባለን ሚዲያና ሚዲየም ሰፋ አድርገን የምናቀርበው ከሆነ ድምጹን የምናጎላ ከሆነ ጫናው ይበረታል ብሎ ስለሚያስቡ ነው። Kanaafuu tokko gartee akka beeksisaatti hamilee ilmaan kiyya gartee kabaruutillee eeguudhaa fi karaa biraatiin ammoo biyya keenyatti rakkoon diktaatorummaa siyaasaan ajjeechaa fi hidhaadhaan waan gartee xuroyitee yookiin booroyitee fi ajandaan biraa dagatame malee biyyoota biroo biyyoota gartee seera qabanii fi gartee yookiin wal dorgomuudhaan karaa dimokiraasiitiin jiraatan keessatti tokko dhimmi guddaan ajandaa siyaasaa taheetiin addunyaa kanarratti ittiin wal dorgoman yookiin gartee dhimma seera kanaatiin sirreessa kanaan wal qixxeessa jedhanii ittiin filamanii inni tokko seera warra fayyaati seera ogeeyyota fayyaati maaliif jennaan kun gartee waan nama hundaa xiqqaa fi guddaa umriidhaan jalaa hin daangooyne waan beekumsaa fi wallaalaan jalaafne kan dhimma nama hundaa hanga addunyaa kanarra jirutti isa barbaachisuudha waan ta'eef ijoodha. Anammoo yoo gartee kana hin goone yoo waa'ee kanaa hin dubbanne sana fi ta'e yookiin ammoo hojjetaa hin jiru jechuu agarsiisa. Kuni dhimma hojii kiyyaati. Kana dubbachuu baannaan an waa'ee biyya sanii irratti gartee homaa hojjetaan jiru yookiin ammoo gartee ani sana fi ta'e jechuudha agarsiisa. Kun ifa ta'uu qaba nama hundaaf iyyuu kana dubbachuun dirqama kiyya yoo kana dubbanne wannummaan gartee seera biyya takkaa keessatti ijoo tahee dubbatamuu qabu yoo tokko waa'ee fayyaati kan nama hunda ilaallatu kan jedhudha. Kan biraa warri gartee waan kanarratti yookiin dubbachuu kenna hin feene fi kanarratti maaliif dubbata warri jedhanii wanni kun akka gartee wal xaxaa ta'e waan beekaniif akka wanti kun waan fardi yookiin ammoo gartee waan dirqamaa takkaa waan ta'e waan beekaniif namoonni akkanaa gartee kan dhageettii fi akkasuma gartee dhageettii miidiyaatti fayyadamuudhaan ogummaa qaban irraa dubbachuun bakka dhugaa isaa argata ta'uu waan beekaniif gufachiisuudhaaf akka wanni kun hin milkooynee fi akka gartee fedhiin isaanii galma gahu waan barbaadanii fi namoonni akkanaatii fi namoonni gartee ala fakkaatanii ምን ይላል? የተከበረውን የሕክምና ሙያን ለፖለቲካ ሸቀጥ እና ንግድ አሳልፎ እየሰጡ ያሉ አንዳንድ ህሊና ቢስ የተከበረውን ሙያ ለፖለቲካ ንግድ ይላል። ይሄም ራሱ የጽንፈኝነት ይውደም ይላል። የጤና ባለሙያ ጥያቄና ጽንፈኝነትስ ምን አገናኘው? የጤና ባለሙያ ጥያቄ ባለፈው 2 ቀናት ባለፈው ወር የተነሳ አይደለም። አብይ ወደ ስልጣን እንደመጣ አካባቢ ይሄ ጥያቄ በጣም ከዛ በፊትም ራሱ በኢህአዴግ ጊዜም ሲነሳ የነበረና አብይ ወደ ስልጣን ከመጣ ወዲህ የጤና ባለሙያዎችን ሰብስቦ ውይይት ሲያካሂድ ትዝ ይላል። የጤና ባለሙያዎች አስተዳደራዊ በደል የክፍያ ማነስ ሌሎች ጥያቄዎች አንስተው ሮሯቸው ማሰማት ከጀመሩ ውለው አድረዋል። ለአመታት ቆይተዋል። ምናልባት ባለፉት 7 ዓመታት ሳያቋርጥ ይነሳ የነበረ ጥያቄ የጊዜያዊ ፖለቲካ ምናምን የሚባለው ነገር ትኖርተያ የዛ ጊዜ ተሰብስቦ የተገባላቸው ቃል ነበር። አሁንም ጥያቄያቸው ራሱ ፕሌተሪ ሐኪም አይደለም። ሐኪሞችን ሮሮ ማሰማት ግን እንደ ፖለቲከኛ እንደ ዜጋም ኃላፊነት ስላለብኝ ነው። ሌሎችም እንደዛ ያደረጋሉ። ይሄን ጥያቄ አንስተው አርቲኩሌት ያደረጉት የጤና ባለሙያዎች ናቸው። የዛሬ ወር አካባቢ ገና ይሄ ነገር ሲነሳ ተሰሚነት እንዲያገኝ ልናጎላላቸው ሞክረን ነበር። በመሐከል ደግሞ የሆነ ድርድርም ንግግርም አለ ስለተባለ ያን ላለመረበክና ምናልባት ወደ ትምህርት ቤት እንመለስ ሃይስኩል ሐኪም የሆኑት እነማን ናቸው? ዛሬ ደግሞ ካድሬ ሆነው ጽንፈኛ ምናምን እያሉ ሐኪሞቹ የሚሰሩት እነማን ናቸው? ከአጠቃላይ ከ1 እስከ 3 የሚወጡ ልዩ የአይምሮ ተፈጥሮ ያባት ተፈጥሮ ተፈጥሮ ያላቸው ብራይተስት እንደ ሞስት ሃርድ ወርኪንግ የነበሩ ልጆች ናቸው። ዛሬ ወረዳ አስተዳዳሪ ሚኒስትር ዴታ እየተባለ የተደረደረው ግን ማን ነው? ከዘጠነኛ ጨቆ ሲፎርፍ የነበረ ማትሪክ ላይ ሲና ዲ የደረደረ ሰነፍ ደደብ የነበረ ተማሪ እኮ ነው። ይሄ እኮ ነው ዛሬ ሳያፍር እነኛ ሐኪሞች ያን መሰለ አይምሮ ይኖሯቸው ለ20 ምናምን አመት ሌት ተቀን አጥንተው ዶክተር ሆነው ወጣው 10,000 ብር በሚያገኙበት ካድሬ ግን ወረዳና የከተማ አስተዳደር ላይ ያሉትን ታዋቸው ከ15,000 እስከ 20,000 ኦፊሻል ደሞዝ ያገኛሉ። በድርጎ በጥቅማ ጥቅም በቤት ተብለው
ሌላ ከ20 እስከ 30 ያገኛሉ፣ ከ40 እስከ 50 ያገኛሉ። ኦፊሻሊ ጉቦና ሙስናው ሳይጨምር አንድ ቀን ሳያላጠና ፓርቲ መዋቅር እየተንጠለጠለ መጥቶ እሱ ቪላ ውስጥ ይኖራል፣ ቪኤት ይነዳል። አንድ ሐኪም ዛሬ በወር የሚያገኘውን አንድ የወረዳ ካድሬ ለምሳ ነው የሚያወጣው። እነዚህ ናቸው ዛሬ ተገልብጠው ጽንፈኛ ጸረ ሀገር እያለ ለማጣጣል የሚፈልጉ ጋፊሌ ፈከና ፊ ሶሻል ሚዲያ ከነረቲ ነሞኒ ካቢኖታ ሳታው ነሞታ ገርቴ አክቲቪስቶታ ሞቱማ ከነ ደገረን ሳታቱ ሲያሳን ወልቀበቴ ጅራውኪን አጀንዳ ፖለቲካቲ ጆሃርቱ ዴማኒ ዋን ከነ ከጅሩ ከነረቲ ለጋበቴ ቱረቹላ በሩሌ ገርገራት ጅራካ ሶሻል ሚዲያ ከነረቲ ገርቴ ከንበረፈመኒ ጆሃሪ ወልቀብሲሰኒ ኦገዮታ ፈያ ከነ ዮኪን አሞ ጽንፈኛ አሸባሪ ሾራርኬስቶታ ጃኒ አከስቲ ገርቴ ወሮታ ከተባን ከተቢሌ ገርቴ አማርጊታን ከነ ይቹላ ዋሄ ጽንፈኙማቲ ፊ ዋሄ ገርቴ ጋፊ ዶክተሮታ ከና አከሚን ወልቀበታ ከጀሩዳ ማሊፍ ከና ጎዳኒ ከጀሩ አስረቲ ጆሃር ዋላማ ጎደ ወሪ አማን ከና ገርቴ ከና ጀቻቲ ጅሩ ከናማ ገርቴ ሳኒን ሾራር ኬሳ ጀቻ ጅሩ ፊ ዶክተሮኒ ኩኒን ጋፍ ማና በሩምሳ ጅረና ማከሚዳ አመስ ጋፊን ዶክተሮታ ኩኒ አከዋን አመን ተና ገርቴ ጆሃር ኬሰቱ ኤጋ ኪታባ ሂንጋቡ ኤቢሲ ሱዳፍ ኤጋ ገርቴ ገባህ አማ ሞቱማ ከናን mormi mootummaa kana irratti dhiibbaa adda addaa yookiin ammoo gartee ajandaa gargaraa isaan irratti banuu eegale kana yeroo kanatti gartee kanaaf akka waan kaaseetitti ka'amaa akkami ka jedhu irratti deebisaa yeroo kennu jechuudha. Gaafiin doktorotaa waan yeroo wayyaanee keessa ture. Keessattuu yeroo doktor Abiyyi gartee garaan gootitti dhufu osoo hin turin yeroo masanitti Abiyyiyyuu mariisiseeti ture. Haasawni sun yeroo ammayyuu viidiyoon isaanii ka viidiyoon doktor Abiyyi hedduu sooshaal miidiyaa kanarra deemaa jira jechuudha. Ka gaafsaniin doktoroota mariisise jechuudha. Akkuma inni aangootti dhufeen bara 2018 keessatti fakkaata. Abiyyi mariisisee gaafa sanitti hattaa waadaalleen galameefiiti ture. Gaafiin gartee doktoroota rakkoo mindaa, rakkoo gartee bulchiinsaa walumaa galatti ogeeyyoonni fayyaa gaafii yeroo dheeraa qabanidha. Akkasuma biyya san keessatti hojjettoota yookiin ammoo beektota miidhamaa jiran dhaabbataadhaan miidhamaatiin jiran akkasuma gaafii isaanii warra dhaabbataadhaan gaafachaatiin jiran keessaa doktoroonni ogeeyyoonni fayyaa isaan tokko akkasuma ammoo baatii takka dura gaafiin kun kaa'amee irratti gartee dubbatamaati ture akka deebisaan kennamuufillee gartee yaalaati ture garuu hin milkaa'amne jechuudha. Amman tan ammoo adi doktoraa miti ogeessa fayyaati miti isaanii kan qindeeffate gartee lafarratti waan yaalanii dadhaban waan gaafa wayyaanee irraa haga maatii taame waan akkasuma gartee amman tanaa gartaa baatii takka durallee gartee irratti illee wal dubbatanii leeta hamesan amman tana qindeeffatee gartee kan mindaan kennan nuufaa dabalamu yookiin gartee nuufaa sirraa wayyaanee kan dubbataatiin jiran anammoo akka nama siyaasaa tokkootitti akka gartee nama obboleeyyan isaanii tokkootitti hujii kiyya waan ta'eef isaan cinaa dhaabbachuun isaaniin gartee isiniifin jira jedheetiin gartee isaaniif sagalee ta'uu fi isaan cinaa dhaabbachuun dirqama lammummaa gartee dirqama namummaati. Isa kanaaf ammoo dirqama qabna. Duuba karaa biraatiin amma doktoroota warra amma akkana jedhuu fi doktoroota kana mana barumsaatti wal bira qabnee ilaallu. Doktoroonni akka dura ifuu jennisanii nama dandeettii addaa qabu nama uumamaan sammuun isaa adda ta'e namoota akkasiiti gaafa barannullee. Warri kun gartee kan amma kaabinee ta'e isa warra olii dhiisii aanaa fi gartee godinarra warri jiru kun kaabineen amma warri gartee amma ministeera ministeerdeetaa maal warri jedhamu kaabineen amma jiru kun warra gartee kutaa 8tti ministeeriin isaa DVCdhaan guute barataa dadhabaa barataa gartee waan takka hin qo'anne barataa waan takka hin beekne kan gartee dandeettiin masaa kutaa 8 fi 9 bira ol hin dabrin warra kanatu maqaa paartii deeggaruu jedhu qofaan ijaaramanii ministeerdeetaa fi gartee akkas jedhanii har'an tana namoota beektota akka doktoroota nama dandeettii addaa qabu saniin akkas jechaati jiru. Doktoroonni kun har'an tana warri akkasitti gartee waggaa 20 itti fudhatee barachuudhaan waggaa 7 mana yuunivarsiitii qofa keessatti waggaa 7 fixee akkasuma gartee waggaa 20 walumaa gala. Mee isaa ispeeshaalistummaa baratuudhaaf fi hospitaala keessa baratu dhiisi. Waggaa 20 fixee har'an tana damoosni isaa waggaa 10. Yeroo ammoo inni rakkoo isaa tana himatu warri gartee kaleessa akkasii kan barumsarraa homaa quban qabne kan gartee ministirii isaa DVC'n guute har'a beektota akkasii sanitti gartee qoosaatiin jira. Warri amma gartee ministeerdeetaa maali jedhu aanaa fi godinarra jiru kuni gaafadhee odeeffadheetiin ture 16,000 gartee haga 20 aballii fi maal waan jedhamu gubboo maal kana yoo osoo itti hin daballeeyyuu walumaa gala 35,000 irraa haga 45 haga 50,000tti argatanii har'an tana doktorri ammoo 10,000 gartee kan inni hojjetaa jiru. Warri akkasitti gartee isaan kanarratti dubbatu kuni laaqanaaf baasa. Waan doktorri baatii takka guutuu ittiin jiraatu kiraa kafalatee maal jedhee nyaatee dhugee ittiin jiraatu san kaabineen bakka tokkotti barcaa tokkotti hoteela tokkochatti baaseeti biraa baha.
meetil maama namni doktora waa akkas jedhu namni doktora hangartee fakkeenyaaf har'a mindaan isaa kuma kudhan ta'ee doktorri tokko waggaa 20 baratee jechuudha. Maatii qaba yookiin ammoo fiifuu bultii jiraate yookiin ammoo haadha abbaa isaa isa barsiisan ilmi kiyya doktora jedhee akka amma gartee aadaa taa'ame akkuma addunyaatti illee jedha Jawaar amma waan kanaan waanuma biyya keenya keessatti baramaa ta'e qofaan si'a akkuma addunyaatti illee waan jedhamu jedhee nama gartee qaroo tokko doktora taataati nama gartee akkasii jedhamee nama akkasii san har'an tana yeroo kuma nyaatama amma fakkeenyaaf fotoodhaan isaan qabatanii ilaalan wallaahi nama suukanneessa hin beela'e waan daabboon bitadhuun dhabe kiraa manaa waan kafaladhuun dhabe. Ani gartee gabroomuudhaaf miti kan hin baradhe. Dhaadannoolee isaan qabataniitiin deeman kan akkanaa kanneen yeroo ilaaltu cora tursiisuu kan nahaa jechuudha. Kanaafuu warra namni gartee waan kanaa waa jedhu anama ofirraa ilaala. Kuma kudhanii isaan gartee amma baatitti argatan jiran kana guyyaa meeqa itti fayyadaman mee ofirra dhaabbaddaa ilaala. Amma ijoolleen teena dubartoonni warreen fi biyya arabaa kanneen hojjetan mana kushiinaa namaa dalagatan meeqa argatan obboleessi isaaniitiif meeqa ergan baatitti. Meebii kan kuma kudhanii san dhaabbataa namaa ergu jira bara. Kuma shantanfaa kuma 40 kuma 60 faan beeku an garuu damoos isaanii hagas faa argatanii jechuudha. Ufura anaati ufira dhaabbannee olaalle ka waggaa 20 jiru isaa guutuu mana barumsaa san keessaa fixe fakkeenyaaf doktorri yeroo kuma 10 baatitti argata jedhamee kaammoo isa malee addunyaan tun gartee doktora malee jiraatu hin dandeenye kan namni hurru yoo ija si bu'e bar doktora yaadatta wayna dhiisuu didee doktora si dura dhufa jechuudha. Kan lubbuun ilma namaa gartee isaan addunyaa kana rabbii gaditti jiraattu suni yeroo har'an tana fakkeenyaaf itti qoosamu dhugaa dubbachuuf yaanne cubbuudha jedhetti yaadaan kana waa'ee siyaasa maal akka siyaasa deeggaru siyaasan deeggarree maal miti mi'aati ufura dhaabii ilaali kuma kudhan guyyaa meeqa itti fayyadamta hayyama kaabineen fakkeenyaaf amma waa'ee kanaatitti qoosu isa ajandaan siyaasaa waan birooti akkuma jirutti ta'e jechuu iyya kuma kudhan guyyaa meeqa itti fayyadama inni kiraan manaa meeqa biyya san keessatti xeefiin kintaalli takka meeqa biyya keessatti namni kun maatii isaa maatii qaba uumaadhaan nama gartee qaroo akkasiisan tahee ogummaa kana barate. Ammoo yoo carraan isaa kana ta'e fakkeenyaaf amma akkam namni ka doktoraan ogeessa fayyaatiin akkas jedhu suni waan kana maaliif tilmaama keessa hin galchine nama jechisiisa dhugaa dubbachuuf an ufura dhaabbadhee kuma kudhan guyyaa meeqa itti fayyadama ka jedhu ufura dhaabbadhu ilaali. Meebii guyyaa takka balleessuu dandeenya guyyaa 3-4 itti balleessuu dandeenya. Yeroo har'an tanaa jireenya qaala'e kumni kudhan ammoo waa meeqa nama gooti. Iman baasin ati yoo qusatte fakkeenyaaf har'an tana bakki isaan jiran suni bakka gubboollee qabuu miti. Bakka gartee milisha turre wayyaa bar milishaan abbaa barbaade irraa fuudhaa jira har'an tana qabee jechuudha. Abbaa barbaade akka fedhetti laqaaqee irraa fuudhaa jira. Bakki isaanis kun bakka gubbootii miti. Kuma kudhaniin lubbuu ilma namaa baraaraa oola jechuudha. Waa'een gartee gaafii ogeeyyota fayyaa gaafii haqaati jira yaada waan siyaasaa wal qabatullee miti jedheeti yaada. Viidiyoo kaleessa gartee mogas waliin gaafiif deebii godhe keessaa kan fudhatameera. Mormiin ogeeyyota fayyaa guutuu Itoophiyaa keessatti ammayyuu bal'inaan itti fufaatti jira jechuudha. Akkasuma gartee karaa warra mootummaatiin ammoo walgahiin garaagaraa waamamaatti jira dhiibbaan godhamaatti jira jedhama. Karaa sooshaal miidiyaatiin akkuma gartee amman tana viidiyoo kanarratti agartan kanatti wanti kun ajandaa siyaasaa ta'eeti jira. Kun Jawaar Oofaatiin jira mootummaattiin dhiibuudhaaf yookiin gartee fedhii isaa milkeeffatuudhaa fi Jawaar kana godhaatiin jira ka jedhudha. Gara biraatiin ammoo barsiisonni illee itti dabalamuudhaa fi akkasuma gartee hojjettoonni adda addaa itti dabalamuudhaa fi wanni Jawaar sekondiidhaan Jawaar maashin akkam fayyadama nama jechisiisa akkuma gartee gaafa birootaasiisan sekondiidhaan ka maxxansa isaa osoo ati tokko dubbisteetiin hin finne inni ka biraa irraa maxxansa jechuudha. Sooshaal miidiyaan guutuun amman tana Jawaariin ta'eeti jira. Karaa warra biyya bulchuutiin inni kun kaa hedduutu akka sodaa guddaa uumeeti jira. Anamma eega gartee wanni kun ajandaa siyaasaa ta'uun eega barame deebisaa yoo itti kennan olaata jalaa hin furamu fakkeenyaaf amma doktorootaan ayyee gartee mindaan keessan isin yaa dabalamu moo haqa jechuudha fakkeenyaaf amma 10,000 ogeessi fayyaa tokko 10,000 argata jechuudhaan akkuma biyyaatitti illee akkuma reefu jenna hamilee madaa'imman ganaa barattuutiif illee qaanyira jedheeti yaada. Isa kana yoo jala deebisan laata ajandaan siyaasaa jalaa hin hafuudhaata. Kun dhugaa dubbachuuf doktorootaaf haqa isaaniiti jedheeti yaada. Maybe guyyaan isaan jedhan sun guyyaan torban isaan jedhan sun yoo dhume maaltu itti aanama yoo dhugumatti gartee doktoroonni kun hojii akkasitti kan dhaaban taate maaltu itti aanama ka jedhudhaa fi hedduutu akka sodaa guddaa uumeeti jira. Haala akkanaa kanaan deemamaa jira kan mormiin doktoroota. Viidiyoo kana guutuu isaa mogos jala seettanii daawwachuu ni dandeessan. Har'a Abduu Mobaala Biraan qophii biraatii walitti deebinutti nagaan naa tura.